Kazaan nama sadiin mucayyoo takka jaallanne nu sadiin jechaadha. Wuu, keessan adda. Kazaan Amiir mucayyoo kunaa takka jiraadha. Amiir. mucayyoo takka jaalannee nu sadiinuu wal morminaa beektaa, anarra jaalatti jennaa, innillee anarra jaalattedha, anillee anarra jaalattedha, nu sadiinuu wal morminaa. Fixaan buufanne. Kazaan namicha wayii beektaa waa hima jedhanii akka yaani xunqaa illee ta'e garuu nama zimmiri waa የሚፈላሰፍ ሰው አለ። Nama akkasiisanii isa bira deemaa nuun jedhan. Isa bira deemaa eenyu akka jaalattu itti himaa nuun, eenyu akka jaalattu isinitti himaa nuun jedhan. Kazaan safara namicha sanii dhaqnee eenyu irra jaalatti nutti himaa jennee gaafannee. Nu sadii keessa. Jennaan dura hojii kana hojjedhaa nuun jedhee muka nu cabsisiisee, maal nu goosisee, axirii kana nu axirsiisee, waa meeqa nu dalasiisaa oolee jecha. Likitti isaan galchee. Macarrashaa irra akka isin jaalattu barbaaddan yoo ta'e nuun jedhu. Waan gootan cirrii waan jedhamtu jira. Cirrii jechuun biyya keenya beektaa warna horii irra kateettu akka jira, diimtuu takka dhiiga horii ka dhugdu jecha, afaan isii irra diimtuudha. Cirrii sana ajjeesaa fidaatiin, cirrii sana ajjeesaa fidaa. Sana booda cirrii kana ajjeesaa, ajjeestee kaatee tumtee bulleessitee gogaa isaa sana intalti isin jaalattu tun jechaadha, yoo isin fincaanuudhaaf deemtu bakki isiin fincaante sanitti dhaqaa foon cirrii kana naqaa nuun jedhe. Akka hin danda'amne beekeeti bara. Kazaan nu mana barumsaa dhiisnee dhagaa kana jechaadha. Laal, dhagaa kana baadiyyaa keessa deemnee shaamizii keenyarra jecha. Dhagaa kana akkana shaamizii keenyarra guurannee, akkana guuratanii beektaa, shaamizii as keessa guurannee baadiyyaa keessa deemnee bakka cirriin kun horii irra deemtu darbataa oollaa beektaa, raasaa keessa deemnee jecha cirrii ajjeesuudhaan. Isaan adduma. Isaan adduma. Keessan addaadha. Kazaan cirrii kana, cirrii dammoo dogongortee even nama akka keenyaa mana barumsaatiin soqaa deemu miti, warri horii tiksuyyuu ajjeesuu hin danda'u akka salphaatti beektaa. Ati bira keessa taanaan yoo suutaaltee si jalaalitti. Lakka akka nu cirrii hin qabne illee namichi illee numa beeka. Inni nu ergateetuma nu dalasiisuu fi ijoollee taatee Islaami waa wayii waan ati hin dandeenye si kennan, gaafii hin taane yoo ati gaafatte jechuudha. Hin danda'urraa hin beekurraa wayyaadha. Gaafiin tana. እና እንደዛ ነው። Istirii kana mara Lubbuun sitti dhufe haga jira. uffata si godhee natsaa jecha laal, kafaltii tokko osoo hin kafalin uffata aadaa tokko Waa osoo naan qabaan takka hin argin. jedhe. Anaa fi lubbuun galatoomsin jennee jirri man keen irratti. Man keen ka bishaan gubbaa jiru moo ka lafa gubbaa jiru irraa galata barbaadda? Mana bishaanii sana hin agarre, akka nama laale wannaan dhaheetitti, akka nama seexanni dhaheetitti akkas jedha caa. Even namaa miti, caammaa nu kan kabaalalaa oolaachi gubbatti. Osh. Wayne ambittaa asirra kokinaa agarta garuu amma na. Viidiyoo san laalee kolfee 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 osoo argite ka gaafa mulee waraabee It is real, by the way, really dha naan achi jedhe bar. Hawwisha. Ah, kuno laala, lubbu laala. Hawi. Brother, tahu tahu tahu. Hawi. Yaa baay'ee. እና akkasii fataa gana wajjin hin gahu maskisha lubbuun Hin gahu akka, hin galas. Bakkaatillee fata jedhii deemii waa wal Galatoo. agarree. Daa'imman Baay'ee kanaa natti tolee jira. dhugadhu. Haadha mana kan keetiin nagaa nuu himi. Inshaallah. Obsinaaniin ka'ee kinoo kaawwataa jira beektaa. Eddee arguu jiraani. Lubbuu kootti limdii fudhadhu. Gadi bore akkasuma. Afaan tan kan kee kanuma koon lubbuu. Inni akka waggaa takkaa isaayyuu akka daa'imaatti ushururuu jedhaa sossobda si booya. Naaf qootu haalli. Ganaa isaan sossobaa garuu ta'ullee limdii Naaf qooti kana laala, akkas wal guggutiidhaan wal agartanii yoo ati hojii deemtu dirqama ati illee hojii deemuu qabda. Biyya keessa illee jiraatu. Yoo ati hojii deemtuun booyaa, yoo ati galtu gammadee booyaa. Lubbuu as jal jirta gudi kan kee kootti Gaafa dhaga'i. Daa'imni dhalate dammoo diaperii jijjiiru jira. Ee, kan immoo limdii fudhachuu Aannan dalaguufi jira, dhiquu jira, sukkuumu jira. Ayi lubbuu makaraa si eeggatu jecha. Yoo Waaqayyo toolii ta'e Naahini malee. yaaddee jirta jedhine asiin ishee asiin taap taap tolcha asiin. Inni amma bar jecha baree ወይ jedhan አንድ የአማርኛ ተረት አለ። በሬ ወይ ሳሩን እንጂ ገደሉን አላየም ነው የሚባለው። Inni amma yoo akkas waliin galgala waliin ciisan የኔ ፍቅር ደህና ደሪልኝ በጣም ነው የምወድህ ወቸቸቸ yoo waliin jettan yoo ትዳር ቀላል ነገር ይመስለዋል። ቤታ ገና አባት የልጅን አርታት ባለች Lubbuu kootti gudi kan kee dhaga'e. Makaraa gara ila markaba caalii makaraa ulfaatu si eegata, brother. Abboodhiis inni nam laal achi gulallee as gulallee kufee ka'ee waan cufan beekan danda'adhiis. በጣም ያሳዝነኛል። Dhugaa Rabbii laal inni kaachitti laal markaba yaa'u teeknishaanu giriisiin akkasi baxabbaxee maal ka jedhu kana ገና ለገና ዳሪ godhatee ተገላገልኩ yoo inni jedhu የልጅ albaatii daa'imatu isa eeggata. Achi ijoollee shi jechuunis. Yalla hojii markaballee dhiisee xurataa bahi boqadhe jaartii fuudhee yoo inni jedhu albaatii daa'imaa dhiqaa daa'ifarii daa'imaa jijjiirra. Lubbuun achii ka'ee as gulaaf achi gulkufuutu dansaa jedhamu kana. Xiqaa'ii malee rabtii takka hin argattu inshaallah maqaa Waaqayyootiin boqonnaa himan arganne malee. Ameen. Ameen. Haleluuyaa. Waaqa Nasiraan kolfannaa fixxe waaqa. I can't. Oh my Wayne God. Lubbuu. Wayne lubbuu. Wayne Makaraa kun obboleessa. Waaqni Abba jedhe. Nu amma siqaayii kana keessa jirra. Jabaadhaa lindii walii qoqqoodaa. Nama keessa jiru homaan ulfaatu beektaa nama kutaa tokko baradhu kutaa tokko moo lama gisee baradhu barsiisaan beektaa nama maraanuu achi bayaa sirbaanuun jedha. Ka sirbitu garuu sirba jaalalaatii miti. Sirba aadaa Oromoo sirboota durii kana jecha. Sirba Khadiijaa fa'a jecha ka wanna isaan aadaa bareeda qabna hin jiru ka keenya gitu isa fa'a. Amma sirboota goota Hussein fa'a Hussein Amaan fa'a Shaalloon faaya Oromoon faaya. Oromoon faayaa. Kazaan sirbi jedhan sirbaa jedhanii beektaa. Kazaan ani yeroo san lakkoofsi kiyya lakkoofsa shanii yaadadha akka har'aa jechuudha. Kazaan sirba jedhanii ijoolleen martuu shamarran illee baateetiin sirba Arsii kana fa'aa sirbiti. Ele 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 jetti sirbani kazaan lakkoofsi na bira ga'anii jennaan ka'i naan jedhan ka'i sirbi naan jedhan. Ka sirbitu ደግሞ sirba jaalalaati miti ijoollee kutaa gadaanaa keessa jiran kana waa'ee jaalalaatii irraa ka sirbitu. Kazaan Nasriin kee achi bahee ijoollee afoo dhaabadhe hagana gaabee waan haganaa wayiiti xiqqaa wayii jechuudha. Achi bahee sirbi naan jennaan nama afoo dhaabadhee dabalee dabalee yaada dabalee. Barumsichi jedhu kan siin jeesa siin jedheeyyuu. Kanaa miti naan jedhan. Oh my God. Ay maski. Achi nama. Gadda ishee dhukkutaan. Dabalee dabalee. Shaggaan lolofoo yaada qalloon talabaa laala kanaa miti naan jedhe barsiisaan nu sirba aadaa jenne malee yoo sirba. Ana immoo aadamatu sassi beektaa. Isa furii. Wayyuu garaa. Dabalee dabalee yaada yoomillee hin dagadhu kananu. Mee amma Wayne naate. Mee amma yeroo Arara isi. Dabalee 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 yaada jedhee waa'ee fikirii sirbuu miti hin garrazamne jedhu gisee sanitti. Ati martu si mantu si tuqeetidha. Mantu si tuqee. Sa'aatii san dhugaan waa'ee dabalanii yaaduuti waa'ee fikirii beekuu miti. Ay dabalee dabalee yaada barumsichi ta'uu qabaa siin hin jenne. Ka dabaltee dabaltee yaaddu. Barumsichi ta'uu qabaa siin hin jenne. Ani fayyisa majalaa dhagayeetti dabalee jedhu. Innaa yeroo ijoollummaa kootii beekaa waan mudannoo mana barumsaa keessa sanii. Naa hiliko waan ofii. Ay, naa hiliko. Habibti galatoom. Ay, Nasir, har'a kolfaan na fixu waaqa. Wanta akka hin argin. Innaa warri Dabalee dabalee yaada. Haa ta'u bee ma Kan kee addumayyuu gana taa'ee Anaa na kofala. kolfisiisaarra bira gabba. Oh my God. Ani yerum suniyyuu ay actually waan akka Nasir nam kofalchiisu hin qabu, garuu maali seetanii rakkoon kiyyin wanni Ingiliffa kan keessatti Mr. hedduu Qadi, hirmaadha beektaa, diraamaa poemii maanii kan keessatti. Yommuu Ingiliffa kan daddagalchine yookaan Ingiliffaan nurraa badee malee, Ingiliffa yeroo sun dubbadhu garuu amma deebi'ee hin qabadhu, baay'ee qabachuullee hin danda'u. Ani yeroo baradhu jecha. Waan akkasii. Ani yeroo baradhu Hin jecha. qabadhu. Yeroo biyaansi kutaa 1 haga kutaa 3 4 ga'utti guyyaa takka mana barumsaatitti warra jeeqe beektaa, mana barumsaatti warra jeeqe maqaa waamanii lik barsiisaan tokko bayyaa aga barsiisaan biraa seenutti namni jeeqan rabbashaa Musee ka jedhamu jecha isin bira maal akka jedhamu Musee ara Musee. Fitees bannaataa tap tap godhaa teettanii qofan kolfina. Musee ka jedhamu kun beektaa maqaa barreessaa kenna. Guyyaa takka warra jeequ keessaa maqaan kiyya guyyaa hafee yaadadhu. Basma. Tooppi turteedha. Itti abbaatu. Mana karaatiititti illee xiqqaatee beektaa yeroo san barumsa iyyuu hin galle, jalqaba biyya keenyatti beektaa ijoollee islaamaa kana akka xixiqqoo taateef mana qaraatii si galchan, mana quraanaa si galchanii, quraana yoo kattamte yookiin quraana yoo xumurte kaatee barumsa galtaa beektaa. Likki xiqqaadhaa quraana qaraanaa yeroo sanillee beektaa ijoollee wal lolee naan xiqqaa wayitiin waa nyaadhee ka'ee misaa sa'aatii zuurii booda, zuurii salaannee misaa sa'aatii booda waa nyaadhee ka'ee, faayis galatoom, waa nyaadhee ka'ee lakki mucaa wal lolee na adadingatuma akkanuma mataa maalitti bu'ee mucaan funuunee achi sheekiin dagmuu akka itti nama tumu sitti himuu hin danda'u. Sheekiin qabee yoo asii na mushushu jamar mushushu waan jedhamu jira. Luka kee kana jidduu akkana si qimmiidhan kana jecha qimmiiduu. Koo waan ofii. Yoo asii sheekiin na qimmiiduu jammare yooma san fincaan of keessa gadhiise beektaa. Wayne. Atis barumsa don ta'in jiru barachaa turte waa'ee jiru. ከዛ yoo sheekiin na qimmiidhan achii gadhiisu sheekiin "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم" jedhaa ture. Ganna dhiise. Allah rabbi kiya. Wayne. Maali kun najisni mucaa jedhaa. Ananaasi. Wayyoo. Na Ati ilmi below, thank you. Era kolfaan na fixe waan Ilmee kana kiyya dhukkube jechaadha. mataan. Maski ilmee kiyya waggaa 5 irraa kaasee biyaansa haga waggaa 15tti nyaata caalii dulla na guddise beektaa, takka mana barumsaa takka mana qaraatiitii jecha osoo naan taphattaban. Jechuu ati jechuun gammachuu jechuu. Gammachuuleen akkasum torbaanitti yeroo lama dhaanamin hin ta'u. Wallaahi ani wixataa haga jum'aatiin guyyaa takka osoo hin tumamin hin galu mana qaraatiititti illee jecha. Beektaa mana.